harkafune dawwattoota fi hordoftoota maatii muhaa oromoo YouTube akkam jirtan nagaan keenya kan jaalala onnerra madde bakkuma jirtanitti sinaa ga'u jenna dawwattoota fi hordoftoota maatii muhaa oromoodha oduu keenya ammaaf qabanne kaan isinitti himu ana muhaa oromooti agaruma sagantaattin waliin turuwaan afeerraa keenya gamanumaan viidiyoo keenya laayikii sheer gochuus hin dagatinaadha guyyaa kaleessarraa kaasuudhaan lolli guddaa waraana bilisummaa oromoo wobodaa fi humnoota mootummaa gidduutti gaggeeffamee jira woboo lola kanaan injifannoo argachuu fi humnoota mootummaa kisaaraa guddaa irraan ga'uusaa beeksisee jira godina addaa sulultaa magaalaa kan taareetti waraanni mootummaa hedduun dhumuudhaan hedduun isaanii ammoo madaa'uun himamee jira adaa bargaa magaalaa oliin koomii keessatti ammoo woboon hedduu ajjeesuudhaan hedduu isaanii boojee meeshaalee waraanaa garagaraa ammoo dugda waraana mootummaarraa hiikkatee jiraachuus beeksisee jira waraanni bilisummaa oromoo woboon lola guddaa kan gaggeessaa yeroo turetti ammoo humna weeraraaf magaalaa hincinneerraa konkolaataa torbaa oliin dhufti ammoo hedduu isaanii barbadeesse hedduu isaaniitis boojii akka jiru yoo himu kanneen hafan ammoo akka achii baqatan kan himu woboon meeshaalee waraanaa hedduus irraa hiikee mooraa qabsoo bilisummaa oromootiif galii godhee akka jirus beeksisee jira kana malees ammoo waraanni bilisummaa oromoo woboon zoonii lixaa godina qeellam wallaggaa onaan filloo magaalaa muggii keessaa waraana mootummaa abiy ahmed buqqisee akka jiru beeksisee jira waraanni bilisummaa oromoo woboon tarkaanfii diina qulqulleessuu itti fufuudhaan godina qeellam wallaggaa onaan filloo magaalaa muggii seenuudhaan humna diinaa kan ittiin jedhu waraana mootummaa abiy ahmed du'aa fi madoon adabee jiraachuu simee jira lolli guddaan ammas waraana mootummaa abiy ahmedii fi humnoota mootummaa gidduutti deemaa jiraachuun kan himamu woboon jiddu galeessa oromiyaa fi akkasuma lixattis injifannoo gurguddoo argachaa jiraachuu beeksisee jira lola guddaa jiddu galeessaa fi akkasuma lixa oromiyaatti gaggeessaa yeroo jiru kanatti humnoota haaraas kibba oromiyaatti waraanni bilisummaa oromoo woboon leenjii loltummaatii fi siyaasaa fi kallaachaa ture ABC akka jirus beeksisee jira woboon humnoota mootummaa abiy ahmed buufataalee waraana hedduu keessaa buqqisee akka jiruu fi magaalota hedduus qabatee akka jiru kan beeksise lola guddaa torbee kana oromiyaa bakka maratti gaggeessaa jiruun injifannoo guddoos argadhe jechuudhaan beeksisee jira kanarratti ammoo mootummaa naannoo oromiyaas ta'e mootummaan federaala haga ammaatti waan jedhe qabaachuu baatus hidhattoonni waraana bilisummaa oromoo oromiyaa keessa kanneen socha'an bakkoota garagaraatti tarkaanfii yoo fudhatanii fi humnoota mootummaa abiy ahmed yoo barbadeessanii fi ammoo hedduu isaanii yoo boojiyanis mul'isanii jiru kana malees ammoo konkolaataa waraanaa hedduus humnoota mootummaa abiy ahmed irraa kanneen boojiyanis ifatti mul'isanii injifannoo guddoo argachuus labsatanii jiru. Haleellaa guddaa gama Itoophiyaa gama kaabaa keessatti adeemsifamu qolachuuf jecha loltoota keenya kanneen bulchiinsa naannoo Amaaraa gama kibbaa keessa turan baafnee jirra jechuudhaan aangaa'onni Tigraay ibsa baasaniin beeksisanii jiru. Hojiin gamasii baasu kunis guyyaa sadiif gaggeeffamuu ibsanii jiru qondaaltoonni TPLF. Tarkaanfii kana kan fudhanneefis ofii keenya murteessinee malee haala dirree waraanaa san irratti hundaa'e miti kan jedhe ibsi kuni humni yeroo baay'eedhaaf barbadeeffame kun ammas deebi'ee naannoo sanitti yaalii biraa ammoo kan taasisu yoo ta'e nagaan jiraachuu keenya tikfachuudhaaf jecha yoomiyyuu kallattii kamiin iyyuu ammoo kan deebine seenuu dandeenyu ta'a jechuudhaan ibsanii jiru aangaan bulchiinsa naannoo Amaaraa dhaabbata oduu Ajeensii Fransi Preesiif akka ibsanitti loltoonni TPLF magaalaalee hanga tokko keessaa kan baay'oo ta'e iyyuu ammoo wal waraansi ammas naannoo sanitti deemaa akka jiru ibsanii jiru. Eertiriyaa dhimma kana keessa seenuun ishee ammoo biyyoota gama dhihaa biraa balaaleffannaa kan hordofsiisa yoo ta'u ammoo walitti bu'iinsi kun karaa nagaan akka furamus gaafataa jiru jedha. Waraanni bilisummaa oromoo woboon lola guddaa ganama har'aan tanaa godina bunnoo baddallee magaalaa tuula.
lamaafi godina baha wallagga magaala okkee keessatti gaggeessaa tureen magaalota lamaan magaalaatu lamaafi magaala okkee qabachuusaa beeksisee jira. Woboon lola guddaa guyyaa guutu ganama kana bariirraa kaasee gaggeessaa ture magaalota lama waaree booda harkatti kan galfate waraana mootummaa Abiy Ahmed 1912 barbadeessuudhaan 30 ammoo madoo jabduu madeessuun hedduu isaanii boojee magaalota keessaa baasee magaalota aanaa lamaan lola guyyaa har'aan tanaa kanaan harkatti galfatee jiraachuus beeksisee jira. Waraanni bilisummaa Oromoo Woboon kumoota hedduudhaan lakkaa'amu yeroo wal fakkaatatti lola guddaa guyyaa har'aan tanaa barii barraa qabaniin magaalota kanneen osoo humni mootummaa Abiy Ahmed hedduun dura dhaabbatanii ittisaa jiranii gootichi waraana bilisummaa Oromoo Woboon cabsuun kan galee buufataalee waraana mootummaa Abiy Ahmed godina baha wallaggaa magaalaa okkee guutumattu ammoo dhuunfachuudhaan mana barumsaa humni addaa guddaan keessa buufatee tures humna addaa Oromiyaa keessaa ari'ee akka jirutu himamee jira. Kana malees waraanni bilisummaa Oromoo Woboon godina Bunnoo Baddallee magaalaa Tuulamaa keessaa guutumattu humnoota mootummaa wal makoo tahan humna addaa Oromiyaa raayya ittisa biyyaa Itoophiyaa fi poolisii federaalaa baasuudhaan magaalattii qulqulleesse ummanni magaalattii gammachuudhaan waraana bilisummaa Oromoo Woboo simatanii dhiichisaa jiraachuun himamee jira. Woboon lola guddaa guyyaa har'aan tanaa walitti dhaabuudhaan aanota lamaan kanatti gaggeessaa tureen injifannoo guddoo argachuu kan beeksise humnoota mootummaa Abiy Ahmed hedduu isaanii daareessuudhaan hidhannoo gurguddoo fi konkolaataa hedduus irraa boojii akka jiru beeksise jira. Ajajaan waraana bilisummaa Oromoo naannichatti argaman akka jaanitti waraanni bilisummaa Oromoo Woboon bakka diinni itti eegaa ture oli jechuudhaan dubbatanii yeroo kanatti waraanni bilisummaa Oromoodha hidhannoodhaa fi gahumsa waraanaatiin kan cimee fi saba isaatiif ammoo kan lubbuu qaalii dabarse waan ta'eef injifataadha jedhan ajajaan waraanichaa naannichatti argaman. Ammas injifannoo guddoon galuuf jira. Imala isaa xumura gabrummaa jalqabee jira waraanni bilisummaa Oromoo jechuudhaan ajajaa waraanicha naannichatti argaman himanii jiru. Lolli guddaan Bunnoo Baddallee magaalaa Tuulamii fi godina baha wallaggaa magaalaa okkee keessatti gaggeeffame kun lola akkaan jabaa akka ta'ee fi ijoolleen Oromoo ammoo kan gootummaas itti argisiifte jechuudhaan himamaa jira. Lolli guddaan godina Bunnoo Baddallee magaalaa Tuulamaa fi godina baha wallaggaa magaalaa okkee keessatti gaggeeffamaa ture lola akkaan jabaa akka ta'ee fi lolli kun ammoo humnoota mootummaa Abiy Ahmed irraan kisaaraa guddaas akka geessiseetu himamaa jira. Waraana mootummaan Abiy Ahmed fi Shimallis Abdiisaa abdachuun achitti buusanii turan humnoonni waraana bilisummaa Oromoo Woboon daareessuudhaan magaalattii cabsee erga seenes ammoo humnoota isaanii hedduu boojee hidhannoos gurguddoo irraa hiikkatee akka tureetu himamee jira. Lola kanaan ijoolleen Oromoodha gootummaas kan diinatti mul'ifti ammoo sabattis abdii guddaa kan horte yeroo ammaan tana fuuldurattis adeemaa jiraachuutu himamaa jira. Waraanni bilisummaa Oromoo Woboon lola guddaa magaalaa Tuulamaa fi akkasuma magaalaa okkee keessatti gaggeesseen humnoota mootummaa qofa otoo hin taane ammoo kaabinota mootummaa bilisiginnaa Abiy Ahmed hedduu isaanii boojii akka jiruu fi gariin isaanii ammoo fadhiidhaan yeroo lolichaa deemaa jirutti waraana bilisummaa Oromootti akka harka isaanii kennatantu himamee jira. Egaa ummanni Oromoo lafa jirtaniiti waraana keessan cina dhaabbachuudhaan qabsoo eegalamte kana itti goolabuudhaaf raawwachiisuudhaafi warreen nu cina dhaabbattan diinagdeedhaan nu tumsitanis haa ta'uu yaadaan nu tumsitanis haa ta'uu warreen haamilee nu laattanii lafa jirtan hundumaatti hedduu sin galateeffannaa, hedduu sin jaallannaa. Waraanni bilisummaa Oromoo akkuma argaa jirtan kanaa injifannoo gurguddaa, injifannoo boonsaa hedduudha kan inni gonfatee jiru, kan inni gochaas jiru. Kanaaf egaa waraanni kun ilmaan keessanidha. Baay'een isaanii ijoollee keessanidha. Warri hangafoonni akka gorsitanii, warri eegoo taatan immoo akka dhaggeeffattanii, isaan irraa akka barattanii, warreen hiriyaa taatan immoo waraana kana cina gortanii, haamilee akka laattanii fi lafa waraanni kun ga'utti, lafa waraanni bilisummaa Oromoo gahee hundumaatti haamileedhaan, kabajaan, gootummaadhaan akka isin waraana keessan cina dhaabbattan isin gaafachuun barbaada. Egaa waraanni bilisummaa Oromoo isa durii irra hin jiru, isa durii irra waa hedduu dabaleera. Kanaan dura dhibbootaan, shantamootaan
kuma kudanifan katurteda ama kuma dibban kuma dibbalaman hagamilenat wande mef wanse nevi kunimmo kakaliwon ijolle kesen warrakalesa khara chufa turte warra harrammo rasasa rubata rasasa yokanisimmo bosona kesegalte warana bilsumma oromo tate sabasheret rorodufe gabrumma dufe raqolachudaf kan sinchina dabattu